Kam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo qophiin arfuu bira keenyatti jirra. Qophiin arfuu keenyatiin yeroo garagaraatti keessummoota firanii muuxannoo mudannoo isaanii biraan gahaa ture jirra. Har'as keessummaan of biraa qaba. Keessummaan kiyyaa har'aa immoo pirezidaantii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa obbo Isaayyaas Jiraati. Ana dhufu jedheetiin jira. Goowwan galtanii baga gammaddan jedheetiin jira dursa. Baga waliin gammaddan. Waa'ee isaatis ni haasofna. Isa dursa garuu wantoota kaasnutu jira. Irra deebi'uudhaan baga gammaddan inni isiniin jedha. Kabajamtoota daawwattoota keenya warreen qophiidhaan dhufu keenya daawwachaatii jirtan yaada qabdan karaa toora bilbilaa keenya 022119063 akkasumas 73 kallattiidhaan bilbiltanii yaada keessan nuuf qooduu dandeessu. Isaan alattis immoo karaa toora ergaa gabaabaa keenya 8331nis yaada keessan barreessanii tonu biraan gahuu dandeessu. Anuma kunniin gonfaati hanga xumuraatti nu waliin turaayin isin jedham. Mi obbo Isaayyaas amma pirezidaantii Kubbaa Miilaa Federeeshinii Itoophiyaati. Kubbaa hodhuu kanarratti akkamiin isin hodhamteetti kan taphatamtu kan huccuu akkuma beekamu sadarkaa guddina biyya keenyaan beektaa keessumatti umurii keenya irratti yeroo ijoollummaa keenya bitachuudhaaf humni isin jiruun beekta. Kanaaf hodhinee taphachuu irratti tokkoffaadha baay'ee sirriitti dandeenya. Akkam ijoolleen ollaa waan akkasiisan kubbaan hoggaa hodhamtu eenyu filatu laata waan sana akka hodhaniif? Waan nageessa qabdan se'a. Xinnummaa makaasnee naannoo itti jiraannutti ijoollee wajjiniin kubbaa taphachaadha kan guddanne. Gosa kubbaa hundumaa naannoo baadiyyaatti kan inni dhaladhee guddadhee gosa kubbaa hundumaa numa taphanna. Achumaan akkasuma Wallagga Lixaatti dhalatte? Wallagga Lixaatti aanaa Boojjoo Gorsaa jedhamutti. Kanaaf yeroo sana moofaa adda addaarraa isa walitti qabnee hodhineeti. Birrii lama qarshii lamaan kubbaa bitamu jira ture dure. Kan akkamiitiin? Akka laastikii wayiiti. Pilaastikiidha. Qarshii lamaan bitama. Isa bitachuun baay'ee rakkisaadha. Qarshii lama yeroo sanatti hin qabnu maqaa ta'eef saayizii sanaan erbee walitti funaannee hodhineeti kan ittiin taphachaa turre. Xixiqqoonis hin hodhamti. Kan kaalsirraa hodhamtu wayii. Kaalsii yookaan maatii jalaa fudhatanii beektu laata ishee hodhuudhaaf? Inuma funaanama gaafa beekamaadha. Funaanneedhuma erbeema argannee kaalsii gosa adda addaa akkaataa kubbaa miila yeroo ittiin taphachuu barbaannu guddifnee hodhina. Kan harkaan ittiin taphachuu barbaadamu immoo xinneessineeti saayizii adda addaadha. Citi kana lafatti argatte hin beeku kan waan guddanne. Tole kan biraay gosoota ispoortii jiran keessaa kubbaa miilaa hundumayyuu ni taphattu. Xiqqoo teenisii tanarratti jedhan. Isaan ala immoo kubbaa harkaa kana sirriitti taphattu jedhan. Nama dhooftan yaadattuu laata kubbaa harkaa kanaan? Kubbaa saaphanaa kubbaa harkaa kan jedhamu kubbaa saaphanaa kubbaa jiran keessaatii bool geemii jiran hunduma keessaatii teenisii minjaalaa qofa kan hin taphanne nan jaalladha parsanaalii garuu isa irratti dandeettii hin qabu. Warra kaan gosa kubbaa jiranii hundumaa nan taphadha. Yeroo kan keenya yeroo shaampiyoonaan manneen barumsaa yeroo umurii mana barumsaa turreetti yeroo taphatamu akka ammaa gosa tapha tokko qofa taphatta miti. Hammuma dandeesse taphattee hiriirtee taphachuu dandeessa. Kubbaa miilaas taphattu, kubbaa saaphanaas, kubbaa kaachoos sana taphatteetta maqaa ta'eef isa kanan dhorkamta kan jedhu hin jiru ture yeroos. Hunda keessa jirtu hunduma taphanna. Sana booddee sun guddachaa dhufee yeroon umurii gaarii irra ga'u voolibooliidhaaf baaskeetboolii sirriitti hin taphadha. Vooliboolii sadarkaa kilabiittis taphachaan ture naannoos godina Jimmaas magaala Jimmaas kilabii bulchiisa magaalaa Jimmaa keessas waggaa dheeraa taphadheera. Kilabii barsiisotaa keessas aan loltuu keessa miraabiitii kan jedhame waamamaa ture. Kilaboota hedduu keessa taphadheera. Naannoos bakka bu'ee taphadheera. Yeroo yuunivarsiitii
taphoota yuunivarsiitii gidduutti gaggeeffamaa ture ammallee dhaabateera. Yuunivarsiitii Adamayaa bakka bu'ee taphachaa ture. Achitti barachaa turtan? Achitti baradheera maqaa ta'eeffannaa. Haala gaariidhaan taphachaa ture. Nama rukutteettaa kubbaadhaas yeroo baay'eedha. Hojjaa qabdu garuu malee hojjaan keessan dheeradha. Tarii isin bira dhaabbadhee agarsiisuu laata. Kanarraa namni na fuudheetu wanti dhageessi immoo ni jiru. Haala gaarii ture. Sababa sanarraan kan ka'e poopulaariidha amman Jimmatti. Namni kubbaan jaallataa. Mo'amuun barbaadu yeroon taphadhu. Maamiliidhaan kan taphadhu. Fedhiima sana sin ta'a akka kana gayoonaa ispoortii keessatti na hambise. Tole namni ogguu isin taphattan ogguu isin iddoo rukuttaa waan akkasii jirtan eessuuf haata turee jedhan. Waan jedhu gaarii. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya pirezidaantii kubbaa federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaa obbo Isaayyaas Jiraa waliin kan haasawaatii jirru ammas waliin turaa isin jenna yaada qabdanis nuuf qoodaa isin jenna mee hojii ispoortii keessoo hagamii turtaniitti jirtu? Akkuma si kaasuu yaale an lixaa Wallaggaatti kan dhaladhe achi barumsa sadarkaa lammaffaa Kingeeboo gara Jimmaa ammoo godheera. Sana gidduutti mana loltuus deemeera. Biratti dannaa qabamne deemnee achi dirqamni akkatti fufuu sababa ta'een. Akkamiin deemtanitti? Qabamneeti kan deemneerus. Qabattee deemtaa 79. Sana booddee garuu ba'uunis maqaan danda'amneef leenjii motoraquma ajajaa dhibbaa wursoo galee leenjii ebeera 53ffaa koorsii 53ffaa sana Asmaraan ture bara Asmaraa keessan ture gara waggaa 5 loltummaadha. Sana booddee gara kana dhufnee ergii dargeen qubee booddee anis nan gale. Wel barumsa Jimmattin fixe deebi'ee achi kolleejii galee sana booddee yuunivarsiitii Alamayaa galee barumsa baayoloojiidhaan digirii jalqabaa fudhadhee ba'e gara waggaa 5 barsiise barsiisummaadhaan. Biology, chemistry, ispoortiin barsiisan ture. Kana booda waggaa 5 barsiisee booda aanaa irratti rifoormii mootummaan hojjeteen sadarkaa aanaatti waajjirri ispoortii banamu. Waajjirri ispoortii yeroo aanaa irratti banamu 93 akka lakkoofsa Itoophiyaatti. Yeroo sana gara waajjira ispoortiitti akkan jijjiiramu ta'e. Saqqaara aanaa saqqaa jedhama Jimmaarraa kiiloomeetira 18 tun achi hojjedhu gara magaalaa Jimmaatti. Jimma immoo 97 waan akkasii rifoormiin haaraan hojjetamee magaalota irratti waajjirri ispoortii akka banamu ta'e. Achumaan deeskii ture yeroos gurmaa'ina jalatti itti gaafatamaa deeskichaa ta'een gara magaalaa Jimma magaalaa sadarkaa tokkoffaa ture. Achi dhufee booddee gara waajjira dargaggoo ispoortiitti yeroo jijjiiramu abbaa adeemsa hojii ispoortii ta'een hojjechaa ture. Hojiin kilabii wajjin wal qabatus kan wagaa achumaan Jimmaa Abbaa Jahaad kan jedhamu jiru nama lama ta'aniiti waajjira keessa kan hojjechaa turre. Nama lama ta'anii yeroo waajjirichi hundaa'u booddeedha kan guddachaa dhufe. Adeemsuma kanaan kilabiin sunis ijaaramee tureera takka diigamaa takka ka'aa takka kufaa. Achirraa kara sabbataatti dhuftan. Imalli kara sabbataa maal fakkaatan? Akkuma carraatiin 2001 dhimma dhuunfaadhaaf ba'uun barbaade warri sabbataas na gaafatanii shaampiyoonaa Oromiyaa irratti wal arginaa sochiin magaalaa Jimmaa shaampiyoonaa Oromiyaa tapha guutuu Oromiyaa gaggeeffamu keessatti qabu baay'ee olaanaas maqaa tureef sanas hoogganaa maqaan tureef na gaafatanii anis gaafii isaanii fudhadheen jijjiirraan guutee 2001 gara sabbataatti dhufe.
yeroo sana sabbanni baay'ee haala kaka'umsa gaarii irra ture. Kilabichis gara Premier Leagueetti yeroo inni itti guddate irratti kan hin dhufe. Hojii gaariidha kan hojjetamaa ture. Faanni keessanii jiidhadha. Bakkeen itti mirkeessitu. Baay'een yaadaa tiimiin sabbata ture yeroo gareen hooggansi kantiibaan yeroo turan obbo Shimallis Haassanuu fedhii isaan ispoortiif qaban baay'ee olaanaa ture. Pirezidaantiin kilabichaa obbo Habtaamuu Baree kan jedhaman turani. Ani akka hojii gaggeessaatti kan hojjechaa ture hojii idilee mootummaa cina. Kanaaf baay'ee gaarii ture akkuma dhufeen 2002 Shaamannee irratti tapha guutuu Oromiyaa gaggeeffame irratti shaampiyoonaa Oromiyaa magaalli sabbataa gara nama 271 qabateeti kan dhaqe. Gireesii Jimmaan jiru sana fuunee gara kana yeroo baay'ee gaarii ture. Sabbataa amma 2008tti hojjedhe. Sana booddee hojii dhuunfaa koon jalqabe hojii gadhiisee gara Jimmaatti deebi'e. Jaalalli Jimmaa isin gadhiisuu dide? Jimmaan nan jaalladha jedhee sitti beera. Hojii dhuunfaan jalqabe. Hojii dhuunfaatuun hojjedhu. Maaliif yeroo isin sabbata gadhiisanii maaliif hojii dhuunfaa filattan? Maalitti nama na beektaa life challenge gochuu sirra jira. Mindaan keenya olaanaadha. Birrii 5,000 yeroos. Mindaa olaanaadha jedhamee 5,565 waan akkasitti. Mindaa olaanaadha jedhameeti kan fudhatu. Barmeeqa kaafuu? 2008 sana. Haa ta'u garuu wannoon kee achuma. Jireenyi isaa hin beektaa. Kanaaf sun jijjiiramuu akka qabu of jijjiiruu akka qabu itti amaneen hojii dhuunfaa biizinasii dhuunfaa keessaa kan hin galle dhiise hojii gadhiise. Bishaan raabsuu jalqabe. Bishaan ashikamaa. Hojii gaarii ture. Maallaqa hin argamsiise. Hin argamsiise gaariidha baay'ee. Waggaa lama akkuma isa hojjedheen isa cinaa hooggansi magaalaa Jimmaa turan na beeku maqaa ta'aniif. Hojii kee kana hojjechaa maaliif kilabii kanaan gargaartuu kan jedhu gaaffii naa dhufee hojii gaggeessaa kilabichaa ta'een hojii koo cinaa qacaramee hojjechuu jalqabe. Waggaa tokko liigii supper liigii keessa taphannee baruma sana barumaan qabbe sana gara Premier Leagueetti ceene. Premier League lennee egaa hojii gaggeessummaa yeroo itti gaafatamummaa fudhadhu hooggansa yeroo sana turan Hussein pirezidaantii kilabichaadha kan ture. Mana qopheessaa irraa hojii gaggeessitoonni itti aanaan baay'ee fedhii guddaa ispoortiif qabu turani. Kantiibaan yeroo sana ture obbo Shaafiin hojii gaggeessaa ammas qabu obbo Zeenuu kan jedhaman baay'ee fedhii guddaadha kan qaban turan. Hojii gaggeessaa magaalaa kilabichaa amma Sultaan jedhamu yeroo babal'ina ispoortii irra kan ture. Tiimii kana wajjin taanee akka nama tokkotti kan hojjechaa turre. Kilabicha filannoo taphattootaa leenjistootaa wajjiniin itti gaafatamummaa guddaa kennineef ogummaadhaan hojii hojjechuu qabu dhibbaaf dhibba itti gaafatamummaa wajjin kennineef kilabichi sadarkaa kanarra gara Premier Leagueetti akka inni galuuf hojiin hojjetame baay'ee guddaa ture. Bara sana chaalenjii cimaan ture. Premier Leaguein abbaa bunaan Premier League keessa jira. Super League keessa jira. Fedhiin namaa gara Premier League isa jiru malee inni kun deeggaraallee hin qabu ture. Kanaaf gaggeessitootni illee eessa gahaa jedhameeti waan jedhu yaadatu ture. Kanaaf nuyi kana duukaa cimneetti hojjennee dhuma irratti gara Premier League gaafa seenu Dirreedawaa irratti geeba waliigalaas nyaannee gaafa gallu kiiloomeetira 100 ol namni magaala keessaa bahee kan nu simate. Halkan konkolaataa poolisii baawuzaa bobeessaniiti ibsaa bobeessaniiti isteediyeemii keessatti kan simannaan taasifame.
sanumarraa kaanee qophii jalqabnee gammachuu yeroo gabaabaa keessatti keessaa baane isa taanutti pirimeer liigiidhaaf of qopheessuun maqaan irra jiruuf qophii sana jalqabne qophichi haala milkaa'aadhaan leencaa Gabramadin jedhamu qacarree Gabramadin Hayilee beektaa filannoo xuruudha kan geggeeffame tapha jalqabaa 3 walitti aansinee mo'amne. Gool galma keenya seet gooneeti karoora baafnee boordii kilabichaaf dhiyeessinee 1-5 fixuu qabna inneeti. Jalqabbiidhaaf seentanii? Jalqabbiidhaan karoora baafanneeti. 1-5. Pireezenti gooneeti. 1-5 bu'uu qabna jennee karoora hiixataa qopheessineeti kan irratti walii gallee seenne. Tapha jalqabaa 3 walitti aansinee mo'amne. Faasiliin Direedawaadhaan 1-2 ammoo iyyuu malee taphi ijoolleen dandeettii ijoolleen argisiisan baay'ee kan abdii namaa kennu ture. Sana booddee moo wargi jalqabne booddee kilabicha haala gaariidhaan itti fufe. Itoo haala gaariidhaan kana geggeessaa jirru dorgommiin kun dhufee naannoon an yaadee sun beeku gara kanatti dorgommiidhaan isaan dhufa jedhee baay'ee fedhii sun qabuun ture an hojii dhuunfaa qorran jira sitti meera. Dura naannoon Oromiyaa nama biraadha kan dhiyeessee booddee mootummaan itti gaafatamaan biiroo gaafa na gaafatan yeroo fudhadheen deebisinii kennedhen nan tureera lama ol tureera tun deebiin kennan 2-3 fudhate. Maaliif laata? Iddoon isaa iddoo guddaadha. Hojii dhuunfaa keetii yeroo hojjettu hojii ispoortii keessa waggaa dheeraa tureera. Almost waggaa 25 tureera. Garatti gaafatamummaa kanaa isa dhuftu immoo hojii keessa sana akka inni sirkaa bal'eessu tootaalii nan beeka. Kanaaf yaadaan ture booddee gaaffiin akka naannootti sitti amanamee ergii ta'eeti. Sana fudhadheera. Dorgommicha keessa galee kilabiin taphni torbee 3 yookiin 4 yeroo hafuun akka carraa filatame kilabichis geeba nyaatee sana dugda duubaa gahee guddaan qaba. Mee waan akkasii kun ta'eetii beekaa jalqabumaan seenanii waan jedhaaf qaqqabuun kun kilabii seenaa kilabii biyya keenyaa keessatti mee waan akkasii kun? Ingiliz irratti Leester waan akkasii carraa kana galmeesseera injifannoo akkasii waan keenya ani hin beeku. Jalqabaatti keessumatti kilaboota Finfinneen ala jiran if kun haalaadha waan jedhuun kaasuu barbaada. Haa ta'uutii garuu hojii cimaan hojjetameeti baay'ee nama gammachiisa. Itti aanaan hojii gaggeessaa magaalaa yeroo haasa'u maal jedhe yeroo sana gaafa geeba san nyaatamee gara pirimeer liigiitti magaalaadhaan dhokkansiin jedhe kiiloomeetirii 100 irraa kaasanii dhufanii kan namoonni simatan. Bishaan magaalaa gara miliyoona 33 eebbisiisnee nama 10 ta'u kan dhufee eebbarratti argame. Hojii miliyoona 10 guunne ispoortii kana irratti hojjenneen garuu namni hammalkaniitti taa'ee nu eegaa ture kana maqaa ta'e waan namni barbaadu kana ergii ta'eeti kana irratti xiyyeeffachuu qabna waan jedhudha kan inni kaasee. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii aanaa dhufuutti kan hordofaa jirtan qophii aanaa dhufuu keenyatiin immoo kan isin biraan gahaa jiru pirezidaantii kubbaa miilaa Itoophiyaa Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa Obbo Isaayyaas Jiraa waliin kan haasawaa jiru yaada qabdan ammas nuuraan gahaa isin jenna kabajamtoota daawwattoota keenya. Pirezidaantiin Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa ta'uudhaaf gufuun garaagaraa tureetii jira. Amma immoo isa deemnee bakkeessan geenyetii jirra haasaa keenyanii mee isa maraa akkamii yaadattu? Nuffisiisaa ture. Jechuma gabaabaadhaan yoon ibsuu barbaade waggaa tokko filannoon sun gara waggaa tokkooti kan inni fudhate. Mee adeemsa waggaa tokko kana ilaallu mee odoo samaraa biraan ga'e? Adeemsa waggaa tokko kana keessatti akkuma silasii kaasee naannoon keenya jalqaba nama biraadha kan dhiyeessee booddeedhaan kan dhufe takka darba takka akka geggeeffamu ta'a.
koodiin filannoo sirriitti kan qophaa'e sin qabnu maqaa ta'eef isa fiifaan lafa kaa'e immoo sirriitti itti fayyadamuu maqaa dadhabneef kana dugda duuba fedhiin adda addaas maqaa jiruuf kan galataa ture. Nuffisiisaas ture. Mee fedhiiwwan turan maal fa'aadha yeroo sanitti? Egaa fedhiin namaa abalu kana barbaada dheesii kaasuun barbaada sitti garuu hundumtuu filatamuudha kan barbaadu. Filatamuu kana keessatti immoo gangalannaan tureera. Maaliif akka ta'uu barbaade yoonaa galuu baatellee filannoon federeeshinii kubbaa miilaa adeemsisaa ergi galma sana keessa lixxee booda kanneen biraadhaaf fakkeenya ta'uu filannoo danda'udha. Naamusaan nama barbaaddu filatta, sagaleen ifatti lakkaa'ama, fuuldura keetti lakkaa'ama. Kanaaf inni baay'ee gaariidha jedhee kaasuu nan danda'a. Garuu isa bira gahuudhaaf bu'aa bahiin ture isa geggeessaan turre maqaa ta'eef dorgomaadha maqaa ta'eef kana jedhee kaasuun barbaadu garuu nuffisiisaa ture. Uummanni nu nuffee ture. Waa'ee filannoo kubbaa miilaa federeeshinii Itoophiyaa dhaggeeffachuuyyuu sadarkaan nufuurra ga'ee ture. Dhumarrattis amma halkan sa'aatii 7:00 kan inni ture Samaraatti waan ta'es argiteetta. So nuffisiisaadha kan ture. Saayidii qabateetti kan ture. Namni nama barbaade filachuu danda'a. Ati na filadhu jettee nama barbaade loobii gochuu dandeessa. Kun mirga keeti. Mirga kun fiifaa irrattis kaafii irrattis waadaanaa galii jedhamee xalaa akkati barreessituuf godhama to this extent. Waadaanaa galii akka nama biraan filanne jedhameeti kan waliin haasa'amu. So hin danda'ama akkasittiin ifaan fifatte akkasitti gochuun waan tokko cubbuun qabu. Anammaa Itiyoo kilabii bakka buutee jirta ta'e dhufee si gaafadhee akka sagalee naa kennitu gochuun si loobii gochuun waan tokko rakkoon qabu. Garuu kun naamusaan deemuu maaliif dadhabee ammallee irroon dhaabbadhee ilaalu na dhibaan. Haga wal dorgommii san yeroo jalqabaatiif isinii filatamtanii sirrii mitifaa jedhamee irraa deebi'uu waan akkasii faattu. Inni hanqina gaggeessaa walitti qabaa koree filachiiftuu sanaati kan ture. Dambii ittiin bulmaataa federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaa irra jira. 50 idaama tokkodha. Inni immoo jalqaba yeroo dikileer godhuu walitti qabaan koree filannoo sun sagalee caalmaadhaan hin fudhadhaa jedhe. Sagalee caalmaadhaan akka hin danda'amne hundi keenya hin beekne. Namoonni harka baasanii hin ta'u jechaa turani. Fudhachuu hin barbaanne. Egaa isatu deebisuu danda'a kana. Kana booda gaafa sagalee caalmaadhaan ammoo fudhatama akka hin qabne beekamaadha. Kanaaf wal qabsiisee filannoon akka gara second ballot akka deemamu godhame. Sanarratti deeggartoonni koo aaraniiru namoonni gadi ba'an. Wanti ifa ta'uu barbaadu tokko gaafa sana galma dhiitee miti kan hin ba'e. Akkas jedhamaatii ture. Akkas jedhamee haasa'amaa ture. Fuuldura taa'aa turre namoota galagalee ilaalu namni yaa'aa jira. Sagaleen caalmaan yoo galma keessatti hafe immoo filannichi hin geggeeffamu nuyi luus goona jechuudha beekamaadha kun. Kanaaf namoota sana gadi ba'an sana akka deebi'an namoota deeggartoota koo ta'an akka isaan deebi'an kan haasofsiisaa turre. Kottu jedhee deebi'ee jedhee namni tokko iyyuu dhufee anaan na gaafatee mini kanan ol deebi'e. Waliin haasofnee dhiifnee ba'uu hin qabnu namni nu eegaa kabajaa keenyarra kabajaa biyyaatti kan caalu waggaa tokko guutuu mormii kanarra kan turre kun eenyuyyuu hafilamuu dhuma ta'uu qaba. Inneeti kan ol deebine. Yeroo ol deebinu an waa dubbadheen ture kana booddee pirezidantiin federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaa ana. Koreen filannoo ana irratti mirga hin qabu jedhee kaaseen ture. Yeroo sanatti 50+1 akka inni ta'e nan beeka. Haa ta'uti garuu adeemsi namichaa sirrii akka maqaan taanee fi kana kaasuu barbaade.
arran si ibsa sababiisa. Tole isin waan sani dursitanii beekameetii jira hin ta'u jedhanii isin garuu akka taatan amantanii fudhattaniiti jirtu garee keessan waliin. Dhugaa qabattee yoo deemte immoo yeroo hundumaa. Waan guddaan miseensi yaa'ii sanaas yeroo anaan filatu nama 86 an kubbaa miilaan bulchaa ture. Ispoortiin hoogganaa ture. Pirezidaantii kilabiin ture. Hojii gaggeessaa kilabiin ture. Abbaa adeemsa hojii koomishinii ispoortiin ture. Koomishina ta'ee hojjedheera. So nama kana caalaa namni ispoortiitti dhiyaatu hin jiru dorgomtoota naa wajjiniin dorgomaa turan keessaa. Hedduun isaanii nama 3 kan na duukaa turan industirii adda addaa keessaa dhufan. Kanaaf hin beekan namni. Kilaboota hedduu isaanii wajjin namoota miseensa ta'anii achi turan wajjin wal beekna. Gara waggaa 25 ani kan inni ispoortii bulchaa ture. Nama tokkotti bilbileen anaan na filadhaa jedheen dubbadhee hin beeku. Hojiin kiyyaa na filachiisudha. Akkasumatti namni hin beeka. Namoonni haasa'uu danda'u, kilaboonni dubbachuu danda'u. Kan ta'e sana dhumarratti. Tole. Kan biraay ulaagaan ifa ta'e waan akkasii hin qabu filannaa kana keessatti maaliif mormii komiin waan akkasii kun hundi barbaachise? Fedhii dhuunfaati jedheen yaada malee jira. Fedhii dhuunfaati maal filannoo koo inni filannoo isa jalqabaan turre. Saniif dura ture. Filannoo isa duras geggeessaa turre. Inni sun maaliif haaraa akka ta'e hin beekan. Fedhii dhuunfaa fedhii daangaa darbee wayita ture. Lammaffaa seera barreeffamee taa'e sana sirriitti hubachuu dadhabuu natti hin fakkaatu. Seera sana dura fedhii dhuunfaa dursanii kaa'uudha kan mul'ataa ture maqaa ta'eef wanti ta'e sana. Namni immoo har'a eenyuun iyyuu goyoomsite kana godhi sadarkaa jedhamurra miti yeroo amma jiru. Namni waan itti amane waan seera irratti barreeffamee lafa taa'e hin beekan dubbisa maqaa ta'eef dambiin ittiin bulmaataa harka jira maqaa ta'eef. Haa ta'uuti garuu koodii filannoo qofaatti addaan bahee sirriitti lafa taa'e hin jiru ture. Inni yoo dhibeeyyuu kan fiifaa jira. Dambii ittiin bulmaataa keenya irratti yoo barreeffamee hin jiru ta'e kan fiifaan kaa'etu hojiirra oolaa jedha dambii keenya irratti. Sanatti fayyadamuun maaliif dhiisuun barbaachise? Amma isa qopheessineerra nuti ifaaf ifatti qopheessineerra waggaa tokkotu nu haba. Waggaa tokko kana booda waca akkasiin dhageessu. Gaafin kiyyeetti aanus kana ture iyyuu. Maal hojjetaatii jirtu kan jedhu qopheessineerra already kaleessa dambicha irratti walii galleerra. Yaa'ii hatattamaa waamna. Akkuma beekamu yaa'ii idilee irratti yaa'ii hatattamaa akka waamnu. Fiifaanis dambii keenya rivaayiz godhaan nun jedheera. Standardaayil gochuu barbaada. Nama 144 kan ture miseensi yaa'ii kana gara nama 70 amma 80tti gadi buusaa jedheera. Sanarratti haala kamiin gadi bu'uu qaba kan jedhu filannoo tokko 2-3 ennee dhiyeessine amma yaa'iidhaaf torbee dhufu keessa gadi buufna. Gadi buufnee sanarratti yaada akka itti kennan guyyaa 10 booda guyyaa 20 amma 30tti immoo yaa'ii waamnee naannoo kibbaaf kennineerra akka qopheessan magaala isaan qopheessan irratti Arbaa Mincii jiru achirratti yaa'ii waamnee dambii kana raggaasisna isa duukaas koodii filannoo kana isa duukaa murteessisna jechuudha. Kanaaf waan amma irratti walii galleen waggaa tokko booda filannoon gaggeeffamu qabatee waca akkasii hin jiraatu. Akkuma beekamu waggaa lamaan kana waggaa lamaan walakkaa kanatti nu akkuma argitu naamusi uumamaa dhufeera dhaabbaticha keessatti staabil haalli bulchiisa keenyaa ifa haalatti gaafatamummaa qabuun kan bulchaa jirru namoota dhaggeeffannaa namooti waan seera qabeessa ta'e fudhatanii dhufanii akka isaan koriidarii keessa dhaabbataa oolan hin barbaannu waan seera qabeessa hin taaneen immoo keessummeessinu kana baraniiru looggiin hin jiru kana irratti kan hojjechaa jiru maqaa ta'eef dhimmi wacii uumamuuf hin jiru ifaaf ifa taate hojjettaa ifaaf bilisa taate hojjechuudha tajaajiluudhaaf kan dhufne yeroo tajaajiltu seeraaf seera qabatteeti irratti hundoofteeti
akkasittiin yeroo nama hooggantu hundumtu amantii uumaa dhufa. Kan amma ta'aa jirus kanuma. Tole waan saniin dura ta'e ilaalletii jira. Sanaan booddee immoo waan jiru isatti ni deebina. Kabajamtoota jaawwattoota keenya OBN kan isin bira gahaati jiru qophii dhufuuti kan hordofaati jirtan. Qophii dhufuu keenyatiin keessummaan keenyarraa pirezidaantii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaati kan haasawaati jiru obbo Isaayyaas jira waliin kan haasawaati jiru muuxannoo mudannoo isaaniitti nuuf qoodaa kan jiran bu'aa bayii keessa darban. Nuuf qoodatii jiru isinis ammas waliin turaa isiniin jenna. Amma bira darbameeti jira waan hundumtu. Imalli keessan itti fufeetiit jira. Jijjiirama saniin booddee ture waa tokko nuuf tuttuqxaniitiit jirtu. Isaan keessaa tokko sani isiniin duratti wanti ture naamusa kilaboota gidduutti mul'ataatii ture. Kilabiin kubbaa miilaa kan gama ispoortiitiin jiru sadarkaa guddaarra jedhamurra hin geenye garuu naamusni badaan immoo ittuu caalee argame. Kan ture biyya keenya keessatti jechuudha. Mee naamusni badummaan sun maalirraa ka'eetii ammoo maalirraa jira gama kilabootaati? Akkuma kaaste yeroo nuyi gara hooggansa kanaatti dhufnu yeroo rakkisaa ture. Naamusa tamma kaastee wajjiniin wal qabatee naamusa badaa sochii ispoortii hin ibsine gara sanyiitti gadi bu'e wajjiniin wal qabateeti kan ture. Dirreen aantummaa sanyiidhaan wal makee kan ture. Sun keessa darbee kilabiin naannoo tokkoo kilabiin naannoo Tigraay gara Amaaraa kilaboota jiranii wajjin dhaqeen taphatu kan Amaaraa gara sana dhaqeen taphatu. Kun waan fiixeetti ba'edha. Ispoortiin nama wal dhabe walitti fiduudha malee dhaabbata wal dhabe walitti fidu biyya wal dhabe walitti fidu biyya illee sadarkaa biyyaatti illee malee kanaaf meeshaa ta'uu hin qabu waan jedhu hojjennoodhaan irratti hojjechuudhaaf kutannoodhaan kan lenne kanaaf kan rakkisaa godhee ture. Almost dirreetti namni wal reebu dirreetti dhukaasni gaggeeffamaa ture. Yeroo taphni gaggeeffamee xumuramu meeqa eenyutu mo'ee meeqaaf meeqaan xumurameetu hin ta'in nagaadhaan dhumeera kan jedhudha kan wal qabataa ture. Sodaa maaltu innaa laata? Cimaadha kan ture. Kanaaf sana adeemsa fagoo deemnee sadarkaa hooggantoota naannoo jiran irraa kaanee amma sadarkaa gadiitti mariisisneeti sana hiikuudhaaf kan yaalii goonee fiixaan nu ba'eera jedheen yaada. Amma ta'e dhibbaaf dhibba yoo ta'uu baatellee wal lagachuun ture kun laguutu ture gara naannoo tokko deemu. Ispoortiin jaalala. Sun akka isaan dhaqanii taphatan goona irraa akkuma sila sii kaasee fedhiinis jira gaa looggiin kana keessatti mul'ata. So kanaa wajjin wal qabatee amantuu hin qaban turanii kilaboonni dhaabbate jirratti. Isas ni kaasna. Mee ilaalcha gama federeeshinicha irra tures ni kaasna isasitti. Kanaaf naamusa kana tasgabbeessuudhaaf hojii cimaadha kan hojjennee fiixaan nu ba'eera. Dhibbaaf dhibba ta'uu baates egaa rakkisaadha kan isin jedha gara hooggansa kanaatti yeroo dhufne waggaan jalqabaa nageenya kanaan laaqameeti kan ture nageenya dirree ispoortii irra jiru kanaan waggaan lammaffaa keenya immoo wareera kanaan laaqameeti kan ture maqaa ta'e rakkisaa cimaa godhe jechuun hin danda'amu. Amma garuu waaqayyo nagalatu gara tasgabbiitti dhufeera. Tole waan isin duratti tuqxan ilaalcha federeeshinichumarraa kilaboonni hawaasni qabu gaarii hin turre isinis kan nuuf tuqxanii jechuudha. Innuu maalirraa gaheeti jira yeroo ammaa kana? Akkuma kaas ta'ee wal shakkiitu ture. Shakkiin kun immoo waa tokkorraa dhufeeti jechuun dandeessu. An yeroon kilabii bulchuu nan beeka federeeshinii kana maamilaa ta'een dhufa. Pirezidaantii kilabii hojii gaggeessaa kilabii ta'e yeroo dhufu gara kana yeroo dhuftu even keessummaa irraa kaatee yeroo sitti fudhata. Ati naannoo irraa dhuftaa Finfinneen ala kiiloomeetirii 300, 400, 500 irraa dhuftee nama waajjiratti argachuu dhiisuu dandeessa.
waan sirrii ta'e qabattee dhuftee daftee keessumooftee deebi'uu dhiisuu dandeessa. Kanarraan ka'ee amantummaan maamiltoonni steekholdaroonni dhaabbaticha irratti qaban shakkiidhaan kan guutame ture. Waluma qixxee ati pirezidaantii kilabii tokko taate pirezidaantiin kilabii tokko immoo naannoo kanatti dhiyoo jiru wajjiniin wal duugaallee yeroo dhattu haalli itti keessummoota adda adda ture. Ammarra dhaabbannee maalirra jira isa jetteef boordarii biyyattiirra kilabiin jiru tokkoo fi magaala guddattii keessa kilabiin jiru tokko waan sirrii ta'e qabatee yoo dhufe wal qixxee keessummaa. Kun amantummaa guddaa uumeera. Maaliin ifa ittee yoo fudhatte yeroo gara waajjira kanaa dhufnu riifoormii hojjenneeti kan gadde hojjetoota keenya sirriitti ilaalleerra istiraakcharii keenya sirreessineerra. Fakkeenyaaf maaliin ifa tasgabbaa'umsaa dhugummaan kana maaliin ifa jette yaa'ii barreen gaddaadhaaf barana geggeessine yaa'ii waliigalaa barreen gaddaa ECA galma ECA itti geggeessine barana galma hoteela Ilillii itti geggeessine naamusa guutuudhaan haalli waltajjiitti hoogganame miidiyaaleen ispoortii hundumtuu argamtanitti yoo ta'e beeku turreera miidiyaan keessanis haala guddaadhaan kan inni itti galateeffate haala olaanaa kan itti galateeffate ture. Baay'ee milkoomneerra jechuun danda'a. Kummaa inni hojii idilee keenya ifaaf bilisa taane nama miira tajaajilummaadhaan hojjechaa turre namni nu fudhateera jechuudha keessa. Amanamummaa develop gochuu jalqabneerra jechuudha. Kanaaf malee si'akaan maayikii wal harkaa butuu wal arrabsuu haamilee walii tuquu maal kan ture amma garuu dhimma kubbaa miilaaf kubbaa miilaa ilaalu sadarkaa yaa'iitti dhimma ilaalamuu qabu irratti mari'ateeti yaa'iin waggaa lamaanuu kan inni darbe jechuudha. Fiidbaakiinis dhuunfaadhaan nu dhufa amma akkuma beekamu jalqaba yeroo nuyi dhufnu bulchuu hin danda'anii hin beekanii waan akkasii ka'aa ture. Nuti dhaabbata bulchaa turre calluma inni karaadha nama kutuma karaa deemnu namatti gorre miti. Waggaa muuxannoo waggaa 25 jira. Innaa iccitii waajjirichaas dhaabbatichaas sirriitti keessuma turre maqaa ta'eef hin beekna maqaa ta'eef amma haala tasgabbaadha kan mul'atu. Kunis immoo bu'aadhaan alaalamuu jalqabeera kana keessatti hojii jajjaboo hojjetamaniiru sii kaasuu hin danda'a. Waajjira iyyuu hin qabu waan jedhamu wayiiti kan ka'aatii ture federeeshinichi. Innoo maalirra ga'ee jirani? Waajjira hin qabu qofatu hin ta'in ijaa gurmaa innumti dhaabbatichaa baay'ee rakkisaa ture. Waggaa 77 amma barana waggaa 78ffaatti ce'uudhaaf dhaabbatichi erga hundaa'e waggaa 77 ammoo dhaabbanni waggaa 77 kun bara 1936 nama akka lakkoofsa keenyaatti kaafiin kan hundeesse miseensa sanaa kan ta'e kan hundaa'e 1957 immoo kan sadarkaa addunyaatti galmaa'e dhaabbanni kun akka haaraatti inni kan yeroo pirezidaanti Saaluun turan qarshii miliyoona 5 inxaaxxinoon tokko Kaazaanchiisii bitameera. Inni kaan achi inni kaan isteediyeemiidha. Hojjetaa iddoo tokkotti illee walitti fiddee hoogganuun baay'ee rakkisaa ture. Kanaaf obbo Junaddiin kan dura turan hojii isaan jalqaban jira. Hojii sanatti fufsiisee already expire godhee ture baajetii isaan gaafatan san akka haaraatti lafaa kaafnee gamoo guddichi qarshii miliyoona 94.47 akka bitamu ta'eera. Fiifaan nu deeggaree. Fiifaan yeroo kana bitu tokko isaa sadarkaadhaan gaazexaatti annaawunsi ta'ee namni illee guutuu innaan gara yeroo lamaa kufee yeroo sadaffaa irratti kan fiixaan nu ba'e isteeppii tokko isaa tarkaanfii tokko isaa fiifaan hordofee
qarshii jala jalaati erga tarbii sadiin kaffalame akka dhumu taasifameera. Kun waan guddaadha. Amma hojjeta iddoo tokkotti sassaabneerra. Amma gamoo sadaffaa irratti hin kireessina. Gara qarshii miliyoona 5 waggaatti kireeffamu. Waajjirri hundumaa hojjetaa hundumaa achirra. Even qarshii arganne sanarraati gara miliyoona 2.8 federeeshinoota naannoleef kennineerra gargaarsa. Isaan gurmaa'anii misooma ispoortii irratti hojjechuu maqaa qabaniif jara kana wajjin immoo wal hidhannee guddachuu maqaa qabnuuf naashinaal federeeshiniin as gararraa taa'ee qofaasaa waa hojjechuu maqaa hin dandeenyeef kana gochuu jalqabneerra. Kana hojii wal qabatee hojiin hojjetame waan hojii baay'ee guddaadha. Yeroo gara manichaatti dhufnu gara qarshii miliyoona 16 idaa keessa turreerra deemte. Daayinii qarshii miliyoona 16 keessa turre. Sana hunda kaffallee hojii hojjennee kaampii ispoortistoota garee biyyoolessaa dur hoteela taa'an amma naannoo Hayaatiitti siree 40 qabu kaaf harkaa fuunee amma hoteelatti qarshii baasuun rakkannu garee biyyoolessaaf siree qabu. Kan of danda'e hin jira waan ta'eef. Kan of danda'e jira maqaa ta'eef. Pirimeer liigiin baay'ee akka callumenne maqaa nutti dhufe hojii hojjenne miti. Gara pirezidantummaatti dhufuudhaaf yeroon dorgommii irra ture istiraateejik pilaanii qopheessinee akka dorgomtoota naannoo Oromiyaatti hoteela Ililliitti pirezidanti gooneerra miidiyaa ispoortii hundumaaf. Yeroo sana pilaanii keenya keessaa tokko liigii kan hundeessuudha. Waggaa lamaffaa keenyatti liigicha hundeessinee liigichi koomershaalaayis ta'eera. Televaayis gochaa jira amma. Bu'aan inni argamsiisaa jiru haala gaarii liigii gaariin yeroo jiraatu liigii cimaan dorgommii cimaa yeroo geggeessu garee biyyoolessaaf ijoolleeti filattu cimoo ta'u jechuudha. Gareen biyyoolessaa kee cimaa ta'aa dhufa. Kana gochuun danda'ameera. Kun hojii guddaadha. Rifoormiin achirratti hojjenne baay'ee kan nama boonsuudha. Kana hunda rifoormii kana hojjenne dhaabbaticha amanamummaa akka argatu taasifne daayinii nurra jiru kaffallee heedkwaartarii mataa isaatii akka inni qabatu waajjira mataa isaatii akka inni bitatu taasifne sana hunduma gochuun keenya uummata biyya keenyaa biratti baay'ee hojii gaarii hojjette jedhamee kan fudhatamu laphee isaa keessa galuuti. Maaliif namni bu'aa eegama qaba. Kollektiivlii hojiin hojjenne kun immoo dhufee gareen biyyoolessaa keenya yeroo barbaachisaa ta'etti fiifaan yeroo foddaa tapha fireendilii michooma banu biyyoota affeerree baasiitti baafne tapha michoomaa kan argatu goone garee keenya jajjabeessine leenjisaan waan inni barbaadu dhiyeessinee fi kunoo gara geeba gulaala darbinee geeba Afrikaaf gahuu dandeenyerra waggaa 8 booddee kana barbaada uummanni bu'aa barbaada uummanni. Kanaaf bu'aa barbaachuusaa immoo hojiin sana hunda hojjenne sun hundi kanaan yeroo gudunfamu bu'aa kanaan yeroo dhufee mul'atu gammachuun uummata keessatti uummanni koornerii hundumaarra argisiisaa ture. Atis argiteetta maqaa ta'e baay'ee kan nama gammachiisudha. Harka wal qabannee hojjennee kana caalaas hojjechuu dandeenya. Waggaa 31 hojjaa turre amma inni dhaabbate waggaa 8 booddee darbine darbuu keenya qofatu hin ta'in dhannee immoo maal hojjechuu qabna. Isatti ni deebi. Isa dursa waa'ee erga keessanii wantoota hojjetaman waa tokko yaa kaasutti sanitti darbina. Waa'ee DSTVtiin wal qabatee wanti tuqxanii ni jira. Baay'inaan wantoota guddina kubbaa biyya keenyaa gadi harkisan keessaa tokko hawaasni akkaataa barbaadetti salphumatti mana isaa taa'ee hordofuu hin danda'u kan jedhu ture. Yeroo ammaa kanatti DSTVdhaanis darbaatii jira. Mi adeemsi sanirratti ture maalidha? Liigii kan biyya keenyatiin wal qabatee bu'aan sanirraa hoo argamu akkamiin ibsu? Isarratti hojii cimaadha kan hojjenne akkuma silasii kaasuuf yaale karoora istiraatiijii keenya tarsiimoo qopheessine sana keessatti lafa keenyarraa isaan irratti hundoofneeti hooggansi kan hojjechaa ture.
sana bu'uura godhachuudhaan koree liigii kan dhaabne dura. Yeroo koree liigii sana dhaabnu kilaboonni keenya 16 turan. Inni kaan galeeraaf hin barbaada. Inni kaan hin barbaadu. Inni kaan immoo hin galleef. Warreen kana sadan iddoo tokkotti fiduun challenge cimaa ture. Gaafa waltajjii sana geggeessinu cufaa ture miidiyaa hundumaaf. Balballi keenya cufaa ture. Even dhiisanii bahuudhaaf kan ka'an illee jiru. Inni kaan maaliif shakkaa kilaboota gurguddaatti dabarsitanii nu kennuudhaaf. Miidhaan irraan ga'u. Inni kaan immoo federeeshinii kubbaa miilaa haa geggeessu isa amanna nuti waliin amannu. Inni kaan yeroo gabaabaa keessatti wal lollee diigamna. Hammi ta'e immoo kun gaariidha. Gara hojummaata addunyaan hojjetaa jiru keessatti nu dabarsa maqaa ta'eef itti fufnu. So warreen kana yaada kana sadan arfan kana iddoo tokkotti fiduun baay'ee cimaa ture. Waltajjichuma irraa kaase. At the end of the day fiixaan nu bahee achumatti amansiisnee filachiisne koree. Sanadi akka qophaa'u taasifame yeroo ji'a tokko hin guunne keessatti sanadi qophaa'ee wal harkaa fuudhiinsa goone. Wal harkaa fuudhiinsa ergii goone booda dhimma isaanii teenneetti kenninee miti kanneen gargaaraadha kan turre. Hojjetaa kenninee fi waajjira kenninee fi kompiitara kenninee fi even qarshii ittiin dorgommicha geggeessan illee liqeessinee fi wal duukaadha kan turre. Wanti beekamuu qabu ammas harka wal qabateetti liigiin kuniif federeeshiniin kubbaa miilaa Itoophiyaa kan hojjetaa jiru. Liigichi waamamu isaa federeeshiniidhaaf seera dambii ittiin bulmaata fiifaa kaafiidhaaf federeeshinii kubbaa miilaan ala hojjechuu hin danda'u. Sana booda isaanis galateeffamuu qabu. Koree irraatii gara kaampaaniitti akka ce'u hojii cimaadha kan hojjetamu. Commercial certificateii sanas argachuudhaaf hojii isaan hojjetan. Gara kaampaaniitti ceesisuudhaaf kilaboonni kiraatee ulaagaalee guutuun isaan irra jiru akka guutan gochuu irratti hojii cimaadha kan hojjetan. Sanarra darbee gara DSTV kanatti akka inni taphaan darbu taasisuudhaaf aanaa fi matoolakaan hojii cimaadha kan hojjetaa turre. Sanarra darbee fiixaan baheera caalbaasiin ba'ee even muuxannoo fudhachuudhaaf aanaa matoolakaadhaa fi Dr. Kassaateen itti aanaan isaanii gara South Africa dhannee multi choice ilaalleerra yoo mo'an maal akkaataa isaan itti hojjetan ilaaluudhaaf sana hojii wal qabatee DSTV Kanaal Pilaasiidhaa fi Televezyiinii Itoophiyaa warreen kana kan dhiyaatan caalbaasiin oofishaalii annaawunsa ta'ee caalbaasii sanaan DSTV'n qarshii $4 miliyoona 4 akka mo'u ta'e qarshiin kun $1 tokko gara federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaan dhufu kilaboonni ittiin of danda'an isaanumatu gargar qoodataa parsantii 50 kanaa maqaa miseensa ta'aniif argatu. Parsantiin 15 liigicha hojii geggeessaadhaaf irraa fudhata. Parsantii 50 isaaf irraa. Isaaf parsantii 35 immoo akkaataa sadarkaa isaaniitti gargaarmaatu kun guddina kubbaa miilaa biyya keenyaaf bu'aa guddaadha kan gumaacha guddaadha kan inni qabu. Namni eessuma ta'ee taphataa tokko scout gochuudhaaf filachuudhaaf salphaatti leenjisaan garee biyyoolessaa mana isaa taa'ee eenyutu sirriitti taphataa ijoollee hordofuudhaaf kan isa dandeessisudha. Gabaa wanti addunyaallee taphattoota sanaaf baasuudhaaf imeejii biyya keenya haala gaariidhaan addunyaa irratti argisiisuudhaaf bu'aa guddaadha kan inni qabu. Fakkeenyaaf bara kana yeroo Adwaa Victory Adwaa yeroo kabajnu Baardaar irra ture DSTV'n kan ture laayivii dabarse sun hiikaa guddaa qaban.
Jimmaan yeroo dhaqu aadaa Jimmaa dabarsaa ture. Aadaa buna danfisaa Jimmaa akkam akka ture. Koofii Arabikaan argamni isaa akka ta'e kan inni ibsaa ture. Ibn Asis yeroo ture, Finfinnees yeroo ture, sochii amma biyyi keenya gochaa jirtu. Prime Minister keenya hojii isaan gochaa jiran paarkii jenneen wal qabsiisee kanneen kana dabarsaa ture. Kanaaf kubbaa miilaa irra darbee imeejii biyyaa biildi gochuu keessatti gahee guddaadha kan inni taphataa jiru maqaa ta'eef hojii guddaadha inni fudhachuu hin dandeenya. Tole. Xumura rageenyitii jirra. Isa guddaa haga ammaa deemnee kan asiin geenye waancaa Afriikaati. Biyyi teenyaa hundeessituu taate waggaa 31f lagatteetii turte waancaa Afriikaa kana sanaan booddee itti deebitee yeroo san maal jedhamaatii ture ammaan booddee waggaa 31 dabaree eeggannaa kan jedhamaatii ture. Garuu waggaa 31 miti isin gara haangootti dhuftanii wanta san biraa gahuu dandeessaniiti jirtu kan waggaa 31f eeggamaatii ture san. Akkamiin milkaa'uu danda'e? Milkoomni kun hojii walii galaati. Harka wal qabattee geggeessitoota jiran wajjin, istaafii jiru wajjin, gadi bu'ee kilaboota wajjin wantoonni nuyi amma kaasaa turre gumaacha guddaa qabu. Specifically garatti na gaafattetti yeroo dhufu riskii nuyi fudhanne baay'ee cimaa ture. Itti gaafatamummaa nuyi fudhanne baay'ee hamaa ture. Yeroo itti gaafatamummaa leenjisaa jijjiirreerraa kontiraata isaa fixee leenjisaa geggeessineerraa waca yeroo sana ture hin beekta. Sana keessatti qabxiin amma dhufe kun utuu hin dhufne ta'ee cubbuu jiru hundumaa kan fudhatu tokko ana ture. Isin irratti. Kanaaf amma ani eenyuti fiixaan bahiinsa kana eenyuudhaaf kennina milkaa'ina kana eenyuudhaaf kennina jedhamee yeroo ka'u leenjisaa irraatti kirediita isaa fudhachuu kan barbaadan qaamonni jiru. Leenjisaa immoo jijjiirru ati hojii hojjettu keessatti yeroo hundumaa kan jedhu ani itti amanu nama miidhuudhaaf yookiin karaarraa gortee nama fayyaduudhaaf tarkaanfii tokko hin deemne. Hojichaaf hojicha qofa seeraaf seera qabattee yoo hojjette milkooftaa Waaqayyo si ilaala. Kana kan hojjennu. Abaluun miidhuudhaaf isa geggeessina miidhuudhaaf isa finne fayyaduudhaaf itoo hin ta'in hojichaaf hojicha qofa bu'uura godhanneeti kan hojjennu. Sana booda ergi leenjisaa jijjiirre booda leenjisichi hojiin hojjete gaarii amma ijoolleen keenya haala isaan ittiin taphataa jiran. Uummanni keenya haala inni barbaaduun dhalli malee kubbaa olii gadi maraachaa oolu miti kubbaa qabatanii akkaataa sanatti deeman kilaboota garee biyyoolessaa gurguddaa biyya Awurooppaa keessa taphatan Niiwuj keessatti kan ramadamne Ivory Coast, Niger, Madagascar. Madagascarin amma Ivory Coast yoo fudhatte hundi isaanii Awurooppaa taphatu. Even Niger illee baay'een isaanii kan Awurooppaa keessa taphatan jiru. Nuyi nama tokko qofatu Gibxiin taphata. Reestaa suma. Kanaaf nan danda'a jettee waan qabdu guddisuu irratti xiyyeeffattee yoo hojjette fakkeenyaaf nama dheeraadha. Nama gabaabaa tokko fiddee kubbaa samaa irra dhufe anaa wajjin mataadhaan dhahe yoo jette kubbaan dhaabbadhee dha'uun sun utaalee biran qabu. Kanaaf waan dandeessu irraa ka'uudha kan qabdu. Waan qabdu guddisuu sirra jira. Kanarratti kan leenjisichis hojjete akka waliigalaatti koree jira hojjeftu wajjin tokko taane even nuuma keessaallee leenjisaan kun akka dhufu kan hin barbaanne iyya ture waca ture irraa hin beektaate. Har'a garuu qabxiin kun dhufeera. Qabxiin kun yeroo dhufu waan guddaan dura kirediiticha fudhachuuf olii gadi fiiguutu hin ta'in gammachuun uummata keenya keessatti inni uume haala biyya keenya keessa amma jiru wajjiniin wal qabatee waancaa Afriikaaf darbuu irra caala bu'aansaa. Maqaa ta'eef sana ilaaluun barbaachisaadha. Sana ilaaluun barbaachisaadha. Facebook, sooshaal miidiyaa irratti arrabsoon ture maaloon ture takkaadhumaan dhaabbatee waa'ee kanaati kan haasa'aa ture.
uummanni akka inni itti iyyaa ture, maraataa ture, sirbaa ture, gammadaa ture, sanyiin utuu waliin qoodin wal duukaa harka wal qabatee sirbaa ture maqaa kubbaa miilaa kanaaf. Kanaaf ammas taanaan garee kana deeggarree kana caalaa uummaticha tokko akka inni gochuu danda'u abdii guddaan qaba. Karoorri keessanuu hirmaannaa dhumamoo akka Jimmaa san tokko hanga 5 yookaan maaliidhaan isin haa eegnu? Ani gaa hojii bulchiisaatti kan inni hojjedhu hojii teeknikaa leenjisaadhaa fi staafisaatti kan hojjetu nuti amma mootummaan dhibban duukaa jira amantaan qaba. Kaameruuniin dhandhee hirmaachuu dura hojiin hojjetaman hedduutu jiru. Ji'a 10 kan hafe Jaanuwaarii dhufu keessa. Ji'i kun fagoo miti. Kanaaf tapha fixanii boqonnaan boqotu leenjisaan maal hojjechuu qaba, qophii illee eessatti qophaa'uu qaba. Qilleensi biyya sana wajjiniin wal fakkaatu maayinni amma waxabajji 17 carraan kan fuudhamu. Eenyu ramaddii kamii magaala kamitti akka taphattu kan beeksu. So magaala itti taphattu sana wajjiniin qilleensi wal fakkaatu maayinni. Akkuma beekamu Kaameruun Ooshinii Atlaantik irra jirti. Qilleensi isaa baay'ee ho'aadha. Magaala guddittii irraa kan hafe inni kaan baay'ee ho'aadha. So attamitti qophaa'u qaba. Tapha michooma attamitti argachuu qaba. Sadarkaa kamitti qophaa'u qaba. Qophii kana ergii xumuree immoo achi dhaqee immoo maal galmaan ga'uudhaaf dhan. Hirmaannee deebi'uudha moo eessa ga'uudha galmi keenya kan jedhu wal duukaa ilaallee seet goonaa karoora leenjisaan kaansurraa kaanee karoora dhaabbatichaa baasnee dikileer goonaa qofaatti asiin gaha kan jedhu akka pireezidentiitti an wanta barbaachisaa ta'e guutuudhaaf koree hojii wajjin walii galleerra humna keenyaa ol hiixannee guutuufii danda'u qabna. Sababiin isaa kabajaa biyyaati kun. Hoteelanni irra dhaqee taa'uu qaburraa kaase. Akkuma beekamu ispoorteessaan akkuma meeshaa waraanaati. Fakkeenyaaf suggootee gabaatiin dibduu maaliin taatu taanaan nan tokko sa'ee jette hin ciniina. Miti yeroo hunda qulqulleessuun sirreera. Kanaaf harka kennita jechuudhaan diinni illee yoo sitti dhufetu meeshaa baattu. Ijoolleen taphattoonni kunis akkam leenji'uu qabu, waan nyaata isaanii qophaa'uu danda'uu qabu, dhiqachuu qabu, waan qulqulluu uffachuu qabu, iddoo qulqulluu ciisuu qabu, dhukkubarraa eeguu qabdu, nyaati isaanii calluma jedhamee nyaata arganiif nyaatan ta'uu hin qabu. Kanaaf akkuma meeshaa waraanaa sana jechuudha. Kanan guuttu taanaan dhaabbata iddoo tokko irratti. Kanaaf kana gochuudhaaf qabannaa hin tolchina. Kutannoo qabna. Dhibbaa Tole xumura irratti isin gosa ispoortii kam keessa iyyuu nan ture teenisiidhaan alaa jettan. Mee waa'ee maatii keessanii yaa kaasumti yaa goola. Maatii gama maatii keessaniiti nu garana warreen yaalan jiru mee yaa kaasu. Ani maatii manaa qabaa mucaa tokkoon qabaa mucaa durbaa tokkoon qabaa. Waggaan ishee waggaa 12 Jimmaan kan jiraattu amma Jimmatti barataa jirti. Fedhii ispoortii guddaa qabdi. Ati manaa koo baay'ees miti. Mucaan koo garuu baay'ee. Yeroo baay'ee zeenaa ispoortii isheedha kan natti himu bilbile. Akkas ta'e. Isheetu natti himaa kilaboota kilaboota ammuma qabxii kilabootaa illee abaluu mo'eeraa irraa akkas jettee natti himti. Gama odeeffannootiin yaaddooftanii jechuudha. Fedhii guddaadha kan isheen qabdu. Mansuuriin jaallatti. Mansuur Finfinneedhaan immoo Mansuur isa Jimmaatii ofiin jetti. Gaariidha jechuun kubbaa sochii ispoortii an taasisu irratti gammadoodha maatiin kun. Tole galatoomaa isin jenna eeyyamamoo taatanii waan istiidiyootti nuuf argamtaniif injifannoo booda jechuudha. Fayyaa ta'a isinis gara istuudiyoo keessanitti affeertanii keessummaa waan taasiftaniif fayyaa ta'a. Harka wal qabannee walii wajjiniin yoo hojjenne kana caalaa guddina ispoortii biyya keenyaa ceesisuu dandeenya. Fayyaa ta'a.
booddee immoo walitti deebina injifannoo isa amma hin darbine akkuma jenne yoo nuuf milkaa'e karoora keessan laallee waancaa booddee nuuf haa milkeessu jedhu. Waaqayyotti nu haa ga'u. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin dhufu keenya har'aa obbo Isaayyaas jira. Pirezidaantii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa waliin taasisne kanumaan goolamna anuma kunnin goonfaati. Warreen karaa toora bilbilaa akkasumas karaa toora gaagaabatiin yaada keessan biraan gahaa turtan warreen daawwachaa turtan hundaaf iyyuu galanni keenya guddaadha. Horaa bulaa deebanaa fayyaa ta'a. Torbee immoo keessumaa birootiin kan walitti deebinu ta'a. Fayyaa ta'a.